Ayyee, isin garagalaa duuba. Anhum. Isaanirraa garagalaa, isaanirraa garagalaa, isaanirraa garagalaa, isaanirraa garagalaa. Isaan ani jibbi, ani jibbu duuba nin jibbatanii, jibbitanii duuba isin yaa'e ni jibbina. Kaaliqa keenya garaa keenya ni beektaa. Ormi akkasiidha. Akkas kaaliqa ifiitu nu jechuu danda'anii bara. Nabi Muhammadii fi qixa sirriitti hordoftoonni isaa kun jechuudha. Haaya. Bareeduu anum isaan san irraa garagalaa yaa'i. Milleen dubbisinaa hogguu galtan duuba. Hayyee, waan isin uzrii kijibaa ka isaan isinitti himatanillee irraan fuudhinaa yaa'i. Waliin hin qabdanii duuba. Isinii fi isaan kun wal lola yaa'i. Innahum. Haaya, maalifi silaan nama tokko karraa qaban banni lolaniini mire, banni lolaniini, bar inuma lolaniini. Jara sanitti irra aaree hin garre ate, jara sadeen san, jara dhugaa dubbate sanitti irra aaree bar sa irra lolee bar. Maali kun hin dhufne yogguu jiru karumattuu haaya maali jeeti nama biraa ta'e jee isa kaafisa kagamasii as deemu kun isa ta'uu dhabu jee. Haaya, qalbiinis wajjuma jira jara san. Haaya, duuba ka uzrii himatan kana ka baaxilaa kana kakuu kanaan jabeessuu barbaadan isaan kun. Maaliif dubbii kana muumintoonni akka isaanirraa garagaluuf, akka isaan hin xinneef, akka isaan gartanii ammaan tana maa haftan jedhanii isaan hin qabneef. Haaya, gara isaanitti jaalala mul'isuu barbaadan. Kun hin ta'ure. Haaya, inuma hin ta'u inni kun. Haaya, akkasani. Duba ammaan tana jechuudha jeeyyaay. Isaan irraa garagalaa jechuun kani mee isaan lakkisaa jennaani yaayi. Haayyee, isaaniin hoodaa ifirraa yaayi. Isaan irraa garagalaa yaayi. Maaliif duuba innahum. Innahum. Isaan suni duuba. Rijsun. Isaan sun duuba rijsun jennaani. Wasakha, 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 wasakha yaayi. Ajaa'ibuma yaayi. Wasakha jaratti wasakha yaayi. Ajaadha, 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 ajaadha. Kanaafiin irraa garagalaa jaa yaayi. Hojiin isaanii ajaadha duuba. Aqiidan isaanii ajaadha duuba. Jechi isaan jedhanis ajuma yaayi. Wasakhaa wama nama jibbisiisu yaayi. Ammaan duratti maal jenne? Namni mushrikuuna najasun jenne, asitti rijsun jee. Gaariidha, akkasi dubbiin akkatti deema. Haayaadha duuba, akka kana duuba, akka kana qabuula khayriin qeebalanii mire, yoo irrumaa garagaluu taate malee bu'aan biraa jira hin jiru. Wama'awaahum. Wama'waahum. Qubsumti isaanii, manni isaanii duuba. Jahannamu. Jahannami, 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 jahannami yaa'i. Haaya, manni isaanii jahannami duuba. Manni isaanii jahannami. Kuni min tamaami ta'liilii ja'a. Fa inna man kaana min ahli naari laa yajdi fi du'a, du'aan isa keessatti hin fayyadu, ilal khayritti yaaminni hin fayyadu. Wal maanaa kullu makaan ya'wi ilayhi shay'un laylan wa nahaaran ta'inna. Waqad awaa fulaanun ilaa manzili ya'wi haaya awayan wa iwaa'an ka jennu kana. Manni isaanii jahannami yaa'ee. Jazaa'an. Mawaan isaanii sanii jazaa'an. Jazaa'an. Zoona jazaa'an duuba galata galfamuudha, galata galfaman yaa'e mazdariyyummaa irratti hogguu nasabne galata galfamuudha, galata galfaman duuba bimaa kaanuu yaksibuun. Bimaa kaanuu yaksibuun. Bimaa kaanuu yaksibuuna jeeyyaay, waan ka dalagan tahan jeeyya, bimaa kaanuu yaksibuunahu yaay bati sabiyyumuu waan isaan ka dalagan tahan. Aaya, waan isaan ka dalagan ta'an. Aaya, sababaa ta'uu isaaniitiif jecha, sababaa ta'uu isaaniitiif jecha kan dalagan, sababaa ta'uu isaaniitiif jecha galata galfaman jechuudha duuba. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'i. Yoo illaa godhe hoo jazaa'an galata galfamu waamu jahannamuudha. Haa, tamaam illaa goonetu jazaa'an jechuudha, galata galchuudhaaf jecha bimaa kaanuu. Sababaa ta'uu isaaniitiif jecha, yaksibuuna ka dalagan sababaa ta'uu isaaniitiif jecha. Yaxlifuuna. Yaxlifuuna. Badala meeqati? Badala sadaffaati, lammaffaa, ha, lammaffaa moo meeqa? Sayalifuunaan gartee badala tokkoffaatii mire, yalifuuna lammaffaa ta'a. Yaxlifuuna jechuun ni kakatan yaa'i. Eenyuun kakatan? Ka duraa sana yaxlifuuna billaahi lakum jee, asitti hoo lakumii malee billaahi san ofirraatti dhiise. Maaliif? Kama durarraa beekame jedheeti, ka durarraa beekama jedheeti. Haaya, wazifuun almahluuf bihi likuni ma'luum mimmaa sabaqa, ka durarraa beekama jedheeti. Wal mahluuf alayhi, mahluuf alayhi illeeni wanni irratti kakatan illee misli maa taqaddamaadha. Hayyee, yaxlifuuna ni kakatan, billah Allahan kakatani, lakum isiniif Allah ni kakatan yaa'ee ganaa fuuldura gaa'e. Hayyee, Allahan isinii kakatan duuba. Litardaw anhum. Maaliif jecha? Litarduu anhum yaa'e, isin akka irraa jaalattaniif jecha yaa'e, akka isin irraa jaalattaniif jecha yaa'e. In tardaw anhum. Akeekkadhu dubbii. Haaya, sila Nabi Muhammadii dhufanii kakatan jeete hadiisa keessatti fassaree mire. Mu'mintoonummaan kun hogguu dhufanii isaan irraa kakatan kana waan kanaa itti himame. Namuu jechuu akkuma rasuulaa kana waan kanatti hojii kanaan waan kanaaf yaadda, waan kanaaf jechuu quuqama qaba waan ta'eef way jaalatanii waan kana. Bar hin jaalatan. Isaanuman jaalanne kana jarattiin ammoo qasdiin isaanii kan kakatanii maaliif? Litardoo fi mire isaan. Akkana isaan. Litardoo isin akka irraa jaalattanii, tardoo anhum isaan san irraa akka isin jaalattaniif jecha yaa'ee. فإن ترضوا عنهم. Hayyee, dubbiin takkanaati jeeyyaa'e. Tardoo anhum jechuudha. Isaan irraa yoo nifi jaalattan duuba. Isaan irraa yoo nifi jaalattan, isaan irraa yoo nifi jaalattan. Jawaabni maal ta'a? Ka inni sharxiyyaatiin baana falaa tanfa'uhum ridaakum jenna. Jaalalti teessa waa isaan hin fayyaddu yaa'ee. Maaliif dhiiroo? فإن الله. Kunoo tanaaf yaa'ee. فإن الله الله لا يرضى. Jaalatu duuba. عن القوم الفاسقين. Maqaalee Allah irraa bahirraan jaalatu yaa'i. Maqaalee Allah irraa bahirraan jaalatu yaa'i. Orma duuba diinii Islaamarraa achi bahin jaalatu yaa'i. Kun gubbaatu mu'mina malee duuba. Duuba ammaan tan وما كانوا بمؤمنين jennee dabarsinee bira. Afaanin taphaa taphan malee yaa'i. Hayyee, Allahaatti amanan hin jiran yaa'i. Karuu duuba na dhageessisuu barbaadan yaa'i. Kanaatu isin irratti dirqama duuba. Jabaadhaa, jabaadhaa jarana duuba. Akkatti naa deemaa yaa'ee. Jara babbareedduu tanaan akkana jaa tuwwaa duuba jechuudha. لا تجد قوما يوم wayyo, dubbiin dubbii ajaa'ibaati orma biratti bara. Haaya, abbaa isaanii tumaan ta'an wanni takka orma bira hin jiru. Haaya. الأعراب. Al-a'raabu. الأعراب. Gaariidha. Al-a'raabu jenne, jam'u araabiyyi jedhani. Kayaa qabu saniitu haaya jam'umaatu yaa qabaate jedhani, isa baruma ajaa'ibaati. Haaya, haaya an qabne kuni jam'ii jenneetuma isa san akka mufradaa tokkotti ilaalu, mufraduma jennaan. Haaya, al-a'raabu. الأعراب. Warreen baadiyyaatu yaa'i. Jarana warreen baadiyyaatu duuba. Warreen baadiyyaa kan tiffatus jira, kan tiffanne illee numa jira natti fakkaata. Haaya, akkanaa mire, warreen baadiyyaa ta'e kan tiffanne ni jira. Eh? Ni jira moo hin jiru? Eh? Ni jira jette moo hin jiru jette? Akkamitti? والأعراب هم من سكن البوادي بخلاف العرب، فإنه عام لهذا النوع من بني آدم سواء سكنوا البوادي أو القرى، هكذا قال أهل اللغة. ولهذا قال سيبويه إن الأعراب صيغة جمع وليس بصيغة جمع العرب. انتهى اللغة. قال أهل اللغة رجل عربي نقول إذا كان نسبه إلى العرب ثابتا، وجمع جچودا عرب جمع، كالمجوسي والمجوسي. واليهود واليهودي. فالأعرابي إذا قيل له يا أعرابي فرح، وإذا قيل للعربي يا أعرابي غضب، وذلك أن ما استوطن القرى العربية فهو عربي، ومن نزل البادية فهو أعرابي. ولهذا لا يجوز أن يقال المهاجرين والأنصار أعراب، وإنما هو عرب لسان. قال قيل إنما سمي العرب عربا، عربني عربا ونتامون لأن أولاد إسماعيل عليه السلام نشأوا بالعرب، وهو من تهامتها فنسبوا إلى بلده. وكل من يسكن جزيرة العرب وينطق بلسان فهو منهم. وقيل لأن السنة معربة، أما في ضمائرهم كيست خان الراجي تلبسي، ولما في لسان من الفصاحة والبلاغة كيست جرا. الأعراب جتشم ورين بادياتو. أشد. ورين باديات تفتو خنتيني جريتو أكملت جريتو سيجاني والرما واركان أمني جتشولا. إلو تقولوا من لي ذاتو ببا فتو خان قمني جرا. Tokkuma lamallee eenyuma jira jira jiraniya gadi gadi naadirillee ta'u. Alaaraabu jechuun warreen baadiyyaatu yaa'e. أشد. Irra jaboodha duuba. كفرا. Gama kufrummatti irra jaboodha. Gara kufrummatti irra jaboodha. Gara kufrummatti irra jaboodha. Akeekkadhu dubbii. Gara kufrummatti irra jaboodha duuba. Gara kufrummatti irra jaboodha jeeyyaa'e. ونفاقا. Hayyee gara kufrummatti irra jaboodha yaa'e. Kufrummaan eessatti xiqqee? Warreen magaalarra warreen baadiyyaa irratti irratti itti garta. ونفاقا gara munaafiqummatti illee yaa'e. Munaafiqa magaalaa Madiinaa kanarra duuba warreen baadiyyaatu mallee irra jaboodha yaa'e. Gara kufrummaatiif gara munaafiqummatti irra jaboodha yaa'e. وأجدروا. وأجدروا. وأجدروا ملي إرى دقارة دوبا. إرى دقارة ملي إرى دقارة شدي سنرتي أتبه. وأجدروا إرى دقارة إرى دقارة أشد رجبورة. قام كفر ما تقول منافقة رجبورة جرى لمان كانت. وأجدروا ملي إرى دقارة إرى دقارة إرى دقارة آية آية حريوني في جديد جان كان آمنا خليك سني جدان إذا دقار إذا دقار جياي جدر جديرون جرياي أصل إنسان مدابو ما من الرادي مجن أمن مناوني جارمان الفولة ميزا نتفقاتك يقول ما أنت نكسب يأخذ الناس آية وأيدر من إذا دقار ألا يعلموا. إراكي رجل جت سن إذا دقار إذا دقار إذا دقار جرت دنياي آية مال التدير ألا يعلموا. لا يعلموا جتم بقول بورة دوبا. حدود ما أنزل الله. وسنوان الله بوسي بقول بورة على رسوله. كما إسرت بوسي بقول بورة وسنوان الله بوسي كما إسرت بوسي بقول بورة يجلا. ها حديث في القرآن وفهمني. ها بادية جيراني دوبا وياسون والقبا قباني. نمني عالما خوانا متي ميسا جرا. أسجرا. براتوني اللي نيورتي قرا جرا. أسوما بكبيرا مجلس ويقباتي جرا. دوبا هو كمتي دوبا واتكلم بيقود الدر. وأيدر الرجال بيقول بورة الرجال. وسنن وان الله بوسياي. سنشرع وان الله الردوبا. هيروان الله الردوبا. باكون جتشودا. بركا قرتي أمنتا وحيدا غنقاي. منان زر بقاتم دوبا. باكوري ذن منتياي. لدانا نسيتنا بلدانا نسوس جتشودا. akkasumatti beeyladuma maaluma jennaan yoomaan jiran achi. Wallahu Allah yaa aliimun hedduu beekaadha duuba. Haalawwan uumamoota isaa beekaadha goona gaayi. Haalawwan uumamoota isaa beekaadha duuba. Ala uumama irratti goone. Jarri kunillee jechuudha uumamoota isaa irraa tokkumaa mire. Tanaaf akkatti rakkoo isaan qaban himaa mire. حكيم. حكيم. Hedduu firdii godhaadha jennaani waan isaanii galata galchuu keessatti duuba hedduu hayyuudha duuba takka hedduu firdii godhaadha hedduu raggaa isaadha khaliinni kakkanaati aayee. ومن الأعراب. Mee hadiisa keessatti xiqqoo seenatiin si ilaala natti fakkaata. Jarattiin kun akka hadiisa keessatti gurguddaa keessatti kaafnutti warreen Juheynaa faa Muzeynaa faa je'eeti bal'inaan jala buufnee jechuudha kaafna. Gama biraatiin hadiisa keessatti kan jiru man sakana albaadiyaa jedha. Namni biyya baadiyaa taa'u jafaa wama wallaaleetuma jira jechuun goggogaadha jechuun. Waman ittaba'a sayda namni immoo wamuma bineensuma dhuudhaa jala fiigoo. Ghafala inni sun illee amantarraa waan takka wal quba qaba. Waman ata sulxaana immoo namni mootitti dhufe immoo uftutin inni sun mokkorama jechuudha. Haaya akka kana. Wahb ibn Munabbiin tokko majuulli keessa jira. Man badaa jafa ومن اتبع السيد غفل ومن أتى أبواب السلطان افتتن وما ازداد أحد من سلطانه قربا إلا ازداد من الله بعدا كان جدو قبا خناف جتشورا بك أمنتا تنرى فقاتي دين كان ها. ومن الأعراب. أين يرى من أهل الهدر ولا مقالا خنا رقا إسان كفر ما في منافق ما في أما اليوم بيقول أبو التسقى هم بيغتي التي خيسا قدين كيسين نسون قودي كيسا ودي بقول بنت كنات. ومن الأعراب. ومن الأعراب. هم دوب بنو أسد وغطفان جن بلنا ديزني مختصر جنشودا تجريد النبلت بلنا سينغاي آيد بنت كسيتي آي. ومن الأعراب جنان ورين بادي يراني جراي من يتخذ. نما كم تجر دوب جياي من يتخذ نما قرأت جر دوبا ما ينفق. وان خن نما قرأت جر دوبا مغرما. خسارة غم قرأت جر خسارة قرأت جر وان كن قناي وان كن خسارة قرأت جر جد قارئ مغرمين جانتون الغرامة والخسران خجانكا وثاني مفعول يتخذ جاء كسر دوبا معنى جعلي وانته معنى اعتقاد يوغوني هوليرو اعتقاد أن الذي ينفق في سبيل الله غرامة وخسران يا واصل الغرم سنة والغرامة كما ينفق الرجل وقربان باسي قدو وليس بلازم له في اعتقادي والغارمين خجن سنة إذا كسيسا ولكنه ينفقه للرياء والتقيا جاء أكما ننتين نبي أكم نهار أغنار أرغني في مصر أصل الغرم اللزوم كانوا اعتقاد أنه يلزمه لأمر خارجي لا تنبعث له النفس لبون كيسا لفهم كان يتخذون مغرة جرا ما ينفق وان خن دوبا مغرما كسر خغرة جرا. ويتربص. سنت خياد يجو تكاو خسنت ياد خسارة جانكان إذا جانكان ما جل فيما نجا جنة أرجتني تي بدر برارم تنجا أمله ونتا كنجيرو جمال ديما جرا إن الرتو خجواتي ميك الراخن تميك سجرم أنا كم ربما كبغاي كم لما الراخن جانيتي ونوري بمبون نجاون مي برخان جاني خليفان جان سينه انسان بنسو بني وانا خجوات أكان خساني سني أمس خليفة سنقولوا في بال بركة سنقولوا في بال هاي هن أرجو بنا كدرهم خيسة يلا تجيب سيسو خان زادت مريسان الآن إلى ريسي من جن بل إتما دبلتي في بال هاي دبين أكنا بر أكنا بودا بر أكنا بودا بر درهم خيسة هذه مبار هاي ويتربصون ويتربص خيغو تجير دوبا بكم إسنت خيغو تجير ياي الدوائر جمو دائرة كجن تكارغيسي دائرة جني تكتكبلتي نامتي ديبتو تكاكرتي أما دولن للراسو نيزا هاي جمو دائرة كجانكا دائرة تنتقل اسم الفاعل تكو مصدر يچو دندي مصدر كفاعل على وهي حالة المنقلبة حالتي غرغلتو تاتي عن النعمة. Qananirraa ila baliyyati gara balatti. Wa aslu asliin daa'iraa tuni ma yuhiitu bishay'i waan shay'in marsu. Wa dawaa'iru zamaani kun nawbuhu haaya musiibaa isaa san wa tasaarifuu kana wa dowluu kana wa kaannaa laa tusta'malu illaa fil makruuh keessatti malee hin dalagamtu. Hayyee duba ammaan tana waa tarabbasu ka eegutu jira bikum isinitti addawaa'ira yaa'i. Naannoytuu musiibawwanii duuba Naannoytuu musiibawwanii duuba Naannoytuu musiibawwanii duuba Naannoytuu cabiinsawwanii yaa'ee je'emee seeni. Ardhuma caphan jedhanii jara keenya kana eeganii bara. Ar'a yoo Rabbi galche hin galan ar'a boo. Itti mijjeeffatti bar kaafir. Saboo nuti wajji jirra us. Maallaqa haa erginuufi yookaan kara kaafiraa saniin haa seenu. Warra jiru jira bara. Akkamitti qoomu yafraquuna jee akkatti nu wajjin akkatti tasgaabbii nu ta'e akkatti wanni jechuu kana bicha osoo hin ta'in wanti kun karaa adda addaatiin jira. Jarri shira xaxaa jira. Haaya maaliif gaa masaa'ibawwan kana isinitti eegan jedhamire mee Rabbiin nurraa abaaru dhiiroo. عليهم. Hayyee ifumaaf waa baaruu deema yaa'i aleehim isaan irratti haa jiraattu duuba. دائرة السوء. Naannoytuun abaar isaan irratti haa jiraatu yaa'i naannoytuun abaar isaan irratti haa jiraattu yaa'i naannoytuun hamtuudha isaan irratti haa jiraattu yaa'i naannoytuun azaabaa isaan irratti haa jiraattu yaa'i naannoytuun hamtuudha isaan irratti haa jiraattu duuba yaa'i. Ni abaareekam kaaliqummaan haaya osuma danda'u beekatuma kanatti fakkeessee dhiyaaba. Haaya naannoytuun abaarta azaabaa isaan irratti haa jiraattu jechuudha. Muslimtootatti maal qubattii miti yoonin an ilaahuma haqaa san ka ta'u taate balaan isaan haa qabattu jala kana. Haaya caphiinsi eenyuma qabata? Jaruma kanaa mire sharriin eessun eenyuma qabdi? Isaanuma kana qabdiimi haaya dubbii akkatti ilaale jechuudha. Amma soo'ii jee moosiin kana nasba godhe soo'ii kan jedhu qaraatii bareeda suu'itti illee silaanii ni jira karuu maal garsiisaa jira amma irra hedduutti. Qurraa'onni irra hedduun isaanii so'uma agarsiisaa jiranii warri garii garii suu'ii ka jedhe ni jira jedhanii ruffaa tana. Haaya soo'ii hogguu jenne masdara ta'a suu'ii hogguu jenne isma masdarii ta'a akkas. والله والله الله سميع سميع الدور قال دوبا عليم لما يقول معه ونسان جرن الدور قال عليم عليم الدوبي قال يجم بما يدمرونه ونسان قلبي تلو يسنجفاه دوبا الدوبي قال الدوبي قال ياي أنا غنم مالو ياي. Akkasani duuba maalifi namuma waa achi kennu ka khaaliqa biraa magrama jiru kan gartanii ammaan tana jechuu galata khaaliqa ifirraa hin kajeelle sababaa sanin dilii isaa isa araaramu sababaa sanin mindaa guddaa jannata badhaafamee ibidda jalaa baraaramuu kan hin barbaanne ummanni kun jechuudha. Qaama muzeyinaat irraayis jennee hadiisa irratti bal'inaa haasofna hadiisa maalumaaf hin fidin jechuudha yaada. Hadiisuma gurguddaan gaa mutasara tawhiidii ta'uttillee jira. Ummanni ummatuma ijaa'ibaati. Haaya haalan nu haasawaa jira. Siiraa isaanii akhlaaqa isaanii bareecheetuma kan warra amantaati wal faallessitu jala bu'eetuma haaya haala isaan fakkaatu kan isaan haqiiqumatti qaban haaya haasawaa jira khaalinni kiyya ka kana. Amma soomee itti deebi'in ammas. ومن الأعراب دونو haasawee الأعراب جئت دمر ومن الأعراب جئت ثلاثة كم صدفة لهم ومن الأعراب ومن الأعراب ورين بادي الرانجريا من يؤمن بالله أمنا لا أتشخي سيس جرا غرد أتشخي سيس قامني أمنتا سري لأن قابتو سنجري تنافر تناو منهم jechuu tana itti bu'ee jira miree kun tana tanaafi eessatti itti bu'e li'uzana lahum ka ji'u san garte. Sayusiibu alladhiina kafaruu minhum jedhe. Achitti warra magaalaa Madiinaa bicha osoo hin ta'in baadiyyaa seennee waan jirruuf jecha munaafiqtoota san irratti munaafiqtoota baadiyyaallee kaafnee mire Araballee kaafnee jira. Kanaaf qaamni qixa sirriitti jirus jira jedhamu kaasaa jira. Ka magaalaa silaafu Nabi Muhammadii fi hordoftoota Abbaa Bakri ummatoota kana keenya kana gurguddaa kanaa mire wayuma namumaa dhiba. Wa min al-a'raabi warra baadiyyaarraa ni jira. Ka Rabbitti amanee qixa sirriitis warri baadiyyaa keessas ni jira. Akkuma warra magaalaa Madiinaa keessatti Nabi Muhammadii fi hordoftoonni sirrii jirutti ni jira warreen baadiyyarraa yaa'e man yu'minu billaahi. Man yu'minu billaahi. Nama Allaahatti amanuutu jira duuba nama Allaahatti amanuutu jira yaa'i. Nama Allaahatti amanuutu jira yaa'i. Nama Allaahatti amanuutu jira yaa'i. Haaya namni Allaahatti amanu kun ka Aslamaa fi wa Ajja'ii fi Gifaar faa ja'a. Khayran min banii Tamiimi min banii kaza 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 jenneetu haasa'ame hadiisa keessatti. Warreen baadiyyaarra ni jira nama amanuutu jira Allaahatti duuba wal yawmil aakhiri. Yawmil aakhiri. Guyyaa duniyaa kanaaf irraa boodatti illee nama amanuu jira yaa'ee. Wayattakhidhu. Haye هذا النوع الثاني من أنواع الأعراب كان كما تقدم. هايا متى جبه. ويتخذ. ويتخذ ka godhatu jira duuba. ما ينفق. Waan kennu ka godhatuutu jira yaa'i. Waan kennu ka godhatuutu jira. Waan kennu kan godhatuutu jira. Waan kennu karaa Allah keessa ka kennu. Nafaqaa keessatti kan kennu. Karaa Allah keessa ka kennu. Rakkataadhaaf kan kennu. Akkasii duuba ammaan tana nama godhatu jira waan kennu yaa'ee maal kan godhatu? قربات. Qurubaatin jechuun qurubaatin jaa qurubaatin qurubaatin jenne hayyee dhiheessituu dhiheessitawwan kan godhatu yaa'i dhiheessitawwan kan godhatu jechuudha. Jamu qurbatin jenne وما تقرب به إلى الله عز وجل jenna. تقول منه قربت لله قربانا نجن قربت لله قربانا والجمع قربي فيه قربات والمعنى أنه يجعل ما ينفقه سببا لوصول قربات خجانا قربات jechuudha dhiheessitawwan dhiheessitawwan kan godhatu jira jechuudha. Wantoota hedduu kan Allaatti nama dhiheessu gartee ما ينفقه kana. ما ينفقه kan godhatu jira dhiheessitawwan kan godhatutu jira yaa'ee. عند الله. Fuula isaanii naguuta qurbaatinii kanaayi. Hayyee wanni Allaatti nama dhiyeessu kana malee waan biraatii miti gaayi. Zaata namaati miti waan hojjetan kana Rabbii keenyatti nama dhiyeessa jenne jirra gaayi. عند الله. عند الله. Allah biratti kan godhatutu jira. Allah biratti kan godhatutu jira yaayi. Allah biratti kan godhatu jira jechuudha. Allah biratti kan godhatu duuba. Haaya عند الله Allah biratti qurbaatiin kana garte dhiheessituu kan godhatu jechuudha. Allah biratti isa dhiheessituu kan godhatu jechuudha. Hayyee kakkanaatu jira duuba kakkanaatu jira kakkanaatu jira yaayi. Takkaa'uu عند الله jechuun qurbaanni sun Allah biratti tataate jechuu deem dandeenya. Hayyee takkaa'uu qurbaatiin عند الله dhiheessituuwwan kan godhatu jira Allah biratti. Takkaa'uu من يؤمن عند الله yaayi. Nama duuba Allaatti amanuu jira guyyaa akhiratti amanuu jira Allah biratti yaayi. Kan Allah amantan jee qabeef duuba jechuullee danda'ama sadaffaan hiraabaa inda kanaaf. وصلوات الرسول. Hayyee eebbawwan ergamaa Allaarree jennaani kan godhataniitu jira kan godhatu jira yaayi. Eebbawwan ergamaa Allahallee ka godhatu jira jechuudha. Eebbawwan jamu salaatiin goote. Eebbawwan ergamaa Allahallee kan godhatanii jira jechuudha. ما يتخذ ما ينفق في صلوات الرسول dammaqaa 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 takkaa'uu bara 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 yaayi istiftaayyaa hogguu goone yaayi. Amma maaliin akkani jumlaa ismiyyaa tana godhuunis inni jabeessaa takka dhageessee ati. Harfii. Alaa tan alaan tun inni jabeessiti. Jumlaa ismiyyaatiin ni jabeessiti, innaan inni jabeessiti. Haaya wanta kana ni tahqiiqa kennitiifi. Akkasani duuba jeeyyaay. Alaa dhagayaa, alaa dhagayaa, takka'u dammaqaa, takka'u baraa. Innahaa. Innahaa. Isiin tun maa yunfiquun sunii fi wasalawaati rasuulin suni duuba. Qurbatun lahum. Qurbatun lahum jechuudha. Isaanii dhiyeessituudha yaa isaan dhiyeessituudha yaa isaan dhiyeessituudha isaan dhiyeessituudha yaa isaan dhiyeessituudha isaan dhiyeessituudha yaa alaa dhagaa innahaa isiin maa yunfiquu fi maa yunfiquu kana laaluudhaan Haay sadaqaa jechuu laaleeti akkas godha. Haayyee alaa dhagaya innaa maa yunfiquun kuni duuba akkuma sanii wasalawaati rasuulilleeyyaay jarri lachuu kana guuta jeeyyaay. Wata'aniisuu biitibaari khabari ja'a. Mee innahaa hogguu jette qurbatuniin kun ilaal amma ta'a qabaa garta. Kana laalee si silaa innahu kanuma jechuullee numa qabu kanaaf jecha annasee siin jedha kun beekama kun rakkoon qabu. Alaa dhagaa innaa maa yunfiquun kuni wasalawaati rasuulin duuba qurbatun lahumi isaaniif jechuudha. Dhiheessituudha isaaniif dhiheessituudha isaan dhiheessituudha duuba. Sayudkhiluhum Allaahu. Dhugaa dhugaadha isaan dhiyeessituudha yaa'ee wantootuma khaaliqatiin dhiyaatan yaa'ee hayyee mee maaltu jira yaa'ee. Sayudkhiluhum Allaahu. Aaya qurbatunii fi amma hogguu nu garsiisu maal nu garsiise qur je'ee nu garsiise qurbatutti illee numa jira je'e. Akkasani mee maal jala darbuu deema dubbii ajaa'iba sayudkhiluhumullahu. Sayudkhiluhumullahu. Siinattii maal goota? Akka dur goota? Akka dur akki dur sun godhe. Taswiifni kun maan jiran jedhanii arguu kanaa. Maal goota? Tawkiida goota. Tawkiida goota jechuudha je'iyay taaqiiqa waadiiti goota taaqiiqa wadiiti goota. Jara akkasii wayi takka agarte jarri nafi jansuu waan akkanaan beeku warra takka dhageesse. Jarri duuba kaddamuu hin dandeenyu natti fakkaata. Hayyee yoo haffaa gaddii taate malee waa homaan jiranii. Hayyee sayudkhiluhumullahu jennaani Allah duuba isaani naqa duuba ganaadha isaan naqa waan jettu hin qabdu taqiiqa wadii jedhani Allah isaani naqa duuba. Fi rahmatihi. Rahmata isaa keessatti isaan naqa yaay rahmanni kun maal goona jannata goona jannata maaltu rahmata jedhe Eh? Maal jette? Mee eessatti jee? أنت رحمتي. Eh? أنت رحمتي أرحم بك. Ati rahmati arhamu biki man ashaa'u jee. Akkana jette ijoollee muntasara nawaayii kanaa qaba. Kana taanaan rahmanni asii kun jannatuma jechuudha. Rasuulatu fassaree mire. Hayyee Allah isaanii naqa fi rahmatee jannata isaa keessa isaan naqa yaa'ee. Inna Allaha. Inna Allah Allah duuba. Ghafuurun. Hedduu araaramaadha duuba. Rahiimun. Hedduu rahmata godhaadha hedduu rahmata godhaadha yaa'ee. والسابقون الأولون. Akkasii dubbiin takkanaati yaa'ee. Gaariidha inshaallah. As jala bultamee ni laalla. Walladhiina taba'uu kanaas ni laallame. Mee ni laallame. Mee ni laalla waan walitti hin dhiyaanne tolu.